Qajeelchi galiiwwanii bulchiinsa sablammii Oromoo galii birrii biiliyoona 1.5 ol sassaabuuf hojjechaa akka jiru beeksise. Imaam Ibrahim. Waajirri galiiwwanii bulchiinsa magaalaa Kamisee sagantaa beekamtii laachuu kaffaltoota gibiraa amanamaa fi gahee qabeessootaa akkasumas warraaqsa taaksii bara baajataa 2018 adeemsiseera. Kaffaltoonni gibiraa sagantaa kanarratti hirmaatan Amikoof yaada kennaniin gibira kaffaluun dirqama akka ta'e ibsuun amanamummaan gibira isaanii kaffalaa akka jiran ibsaniiru. ሙሉ በሙሉ ግብር ይከፈላል። ሙሉ በሙሉ ለእያንዳንዱ ለሚሰጥ ሰርቪስ ታክስ ሪሲት እየቆረጥ ነው የሚሰጠው። ሙሉ በሙሉ 100% ማለት ነው። ምንም አይነት ኮምፕሮማይዝ የምናደርገው ነገር የለም። ለምንጠይቀው መሰረተ ልማት ግብር ካልከፈል ውሃ መጠየቅ አንችልም፣ መብራት መጠየቅ አንችልም፣ መንገድ መጠየቅ አንችልም። ሁሉም መሰረተ ልማት ሰላማችንን ማረጋገጥም ጭምር እንደማንችል ገነዘባለሁ እንደኔ በጥቅሉ ግብር መክፈል ያኮራል። Tigaafatamaan waajjira galiiwwanii bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Muhammad Johar bulchiinsa magaalichaatti bara baajataa qabameen birrii miiliyoona 500 ol sassaabuuf hojjetamaa jiraachuu kaasaniiru. ስለዚህ በአጠቃላይ እንደ ከተማችን ካየን 536 ሚሊዮን እቅድና እቅድ ነው ለመሰብሰብ የታቀደበት አግባብ አለ። ከዚህ ውስጥ እስካሁን የተሰበሰበው ወደ 224 ሚሊዮን ወይም ደግሞ 42.6 አካባቢ ተሰብስበናል። 42.6 የተሰበሰበበት አግባብ ነው ያለው ማለት ነው። ከንቲባን bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Shariif Qaasim gama isaaniitiin akka magaalaatti galii sassaabamuu qabu magaalichi sassaabuuf hojjetamaa jira jedhan. Qarshiin isin har'a kaffaltan hundi boru hojii daldala keessaniif karaa mijataa nagaa amansiisaa dhiheessa bishaaniif ibsaa tajaajila fayyaaf barnootaa ta'ee isiniif deebi'a. Gibira malee hojii mootummaa raawwachuun gaaffii misoomaa deebisuu hin danda'amu. Ta'us hanga har'aatti magaalaa keenya keessatti galii gahaa akka hin sassaabne kan nu taasisan inni jalqabaa nagahee kutuu dhiisuu, galii gadi buusanii beeksisuu, rakkoolee daldala seeraan alaatii fi kan kana fakkaatan galii keenya dugugnee akka hin fayyadamne nu taasisaa jiru. Hanqinni kun ammoo seeraan dirqisiisuu qofaan kan hin taane isin miseensonni hawaasaa daldalaa guddina magaalaa keenyaaf qajeelummaa fi amanamummaan qabdan gochaan agarsiistan waliin tumsa gochuu nu gaafata. Tigaafatamtuun qajeelcha galiiwwanii bulchiinsa sablammii Oromoo addee Aminaat Huseen akka bulchiinsa sablammichaatti birrii biiliyoona 1.5 ol sassaabuuf karoorfamee gara hojiitti seenameera jedhaniiru. Galii idilee fi tajaajila magaalaarraa biiliyoona 1.5 ol ni sassaabna jennee hojjechaa jirra. Galii kana yeroo sassaabnu bara irratti haalli adeemsa sassaabbii galii keenyaa guddachaati kan dhufaa jiru. Haa ta'u malee garuu hanga poteenshaalii godinni keenya qabu, aanonni keenya qaban, magaalonni keenya qaban yeroo laallu hamma galii sassaabuu qabnu sassaabaa hin jirru jennee nuti akka godinaatti kan qoranne. Maaliif sirriitti yoo hojjenne galii akka argamuu danda'u bararraa baratti guddachaa kan dhufee fi humna galii maddoota galii jiran haguugnee fayyadamuu irratti ammas nu hafa. Galiin sassaabamuu deebi'ee misoomaaf waan ooluuf kaffaltoonni gibiraa gibira isaanii waqtiin akka kaffalan eeraniiru. Amma baay'een isaanii kaffaltoonni gibiraa keenya fedhii isaaniitiin dirqama kiyya galii kaffaluun galiin ani kaffalu mootummaadhaaf murteessaadha. Mootummaan gaafii uummataa kan deebisu galiin ani kaffaluuni jedhee ilaalcha akkasii qabaatee fedhii isaatiin galii isaa beeksisee kaffaluu irratti yeroo isaa eeggatee banaan ni jira. Muraasni jiran seera kan kabajanii